Ani ndo ndalacha adogo. Ilal ndalacha kan tirolat. Berbere. Ijo ndako manyatish. Inyatu. Nada dugawa kamane ka. Isi nangala tasanu bidento shangala tasin. Bidento shangala tasi. Adu rafta embe kun dalacha ero kan tikana get mullat. Ash. Ash. Oro afnu waya ka. Mucha mal ko ter kista. Gabbaze. Inul faado chura. Shama tam jirtu nageenya riyara waaqayyo siyaa baay'ee tobboleewwan koo ani jira galata waaqayyo fayyaa keenya nagaa keenya isin jenna maalin baddan jettanii illee nama barbaadanii Oromoo kanan jee lama darbaa silkii irraa bannu nun barbaadanii isin jenna. Jirra amma barbaree ka sargii ga'e ka amma barbaree wayii qopheeffanneeti. Achi immoo shamshi mucaan subbaa immoo ilaalaa obboleessa kana malee hin qabu mee ilaaladhaa. Kana fuudhii kana malee hin qabu mee ilaaladhaa mucaa kana. Firaashii kanarra akka qaltanii raftan illee hin dagatiin warri baadiyyaa jirtan. Ispoonjii bicha muka maalan nyaadhare. Bacca faana. Kabeenyu baadiyyaati. Deeje kabeenyu baadiyyaati warra koo qabare. Firaashii kanarra akka qaltanii raftan hin dagatiin ispoonjii bicha mucaan kaana hin mul'attu nagaa qabadhu. Nan bana. Dubbisiine. Inni dhaga'u dhugaa waaqa. Hin fagaatte kan dhaga'u beeksisa fagaate malee. Dubbisiishi nagaa qabadhuuti ati eenyu akka taate of ibsiiti. Hin mul'atta jedhu dubbadhu dhugaa. Jaa booda sitti agarsiisa viidiyoo isaa. Tu nagaa keessanii baga jiraattan hundi keessanuu warri biyya hambaa jirtan hundi keessanuu achuma jeddoo jirtanitti nagaan siniif haa ta'u hunda keessanuu baga jiraattanii baga irra geessanii nus immoo jirra nagaa keenya nagaa qabna nagaa qabdu isin maatiin biyyi isin jiraattan hundumtuu nagaadha baga nagaa taatanii hundi keessanuu kunoo jireenya baadiyyaa akkasii keessa jiraachaa jirra siisterii tokko faana jirra siisteriitu suura nu kaasaa jira nu ilaalladhaa'u jedhani. Era tako David. David lagi ngane bena. Ih. Bidde manya tako ka video horaba. Video malu berapa surah kan? Surah sekasa mari dere. Begla kan lisina pera mulu sama dash. Aje. Soratte usala warra lafa jirtani illee yoo jirtani maali yoo si fuudhette urbatte waraqata si ergaanu maarkoo qabame dubbadhu boo si fuusisa. Dhugaa maqaan fattare adadan bukuno askia biddeen to shaaru kuno waan mana baadiyyaa kalala asii berbere kana tasu asii immoo biddeen to shamaa jira kana hunda isaan dagatiin annaa galtaadha mana maanni maqaansa mana bareedaa bicha irra achi deemtan bichaan seenaa akkanillee dagatiina dagaalan qaxaa kanillee irraanfatiina. Inni leefaara mul'achuu iddoo illee mul'achuu diddeene. Biddeen kanallee koottaa nyaaddaa kunoo haati keenya biddeen nuuf toshaa jiru. Asii immoo barbaree kana tasaaru dhugaa dubbachuudhaaf egaa waaqayyoof haa galatu. Nan gala jedhee yaadee hidhee jira. Kuno biddeen asii koottaa nyaaddaa biddeen biyya keessanii irraa turtan miti nyaatanii isin jala dadafan biddeetti naqaaru. Elee kanas hin dagatiin ibsaa bichaa miti la qoraan illee biddeen toshuun hin jiran. Osseeraa illee toshuun hin jiran. Ijoollee koo dubbadhaa mammoo nagaa gaafattaa qophaa'edha. Dubbiftu jif dheessa dureen deema. Maaloo yoo sodaatte dhiisi yoo sodaatte dhiisi garuu namoonni si eeganii jiru caaltuu waa siin jettee waan ta'eef dubbisi qananii illee galteetti in argite as keessa kan agarti dhugamaan nama tokko nama lama argaa abbaan laalee hundi hin arga
Maal daalatti isaan beekna wuubar nama keenya na wuuqqattee maadha ofii hokkatti argan dhugaa waaqayyo. Dubbisi. Jammaranii. Fayyaa keessanii attam jirtu nagaa keessanii ijoollee koo. Baga jiraattanii, baga nagaan jiraattanii. Baga hundi keessanuu nagaa keessan taatanii daa'ima koo waaqayyo baga isin eegee tiskee amanamaa ta'ee yoonaan isin gahee akka amantii keessanitti hundi keessanuu amantii keessaniin baga jiraattanii baga nagaa taatanii. Kunoo amma mucaan koo dhuftee dhukkubsattee ji'a tokko na bira teessee. Hawayyoof tumboonnaan dibbeen hangala jechaa jirti qeettan deebi'a jechaa jirti. Ammas immoo isinumti gargaaraan amma kootti gargaareera amma kootti yaaleera. Yaaliin karaa keessa nafee waaqas naa kadhadhaa. Akka daa'ima ishiirraa waan taane mana ishiittis nagaan naaf haa galtu. Baga immoo jiraattanii ijoollee koo. Kunoo amma kootti barbarees kan taseen baaqilaa daakee fi hororee fi ergaa fudhattee amma kootti hin jedhiin kaadhoo akka hin jedhiin akka amma kootti hin jedhamu. Jechaa jira. Bulammoo shimtuu kiiloo lamas bitatte sadii. Sagalee maasiroo sodaannaa sirraa qaba sodaati. Jechaadha nagaan isin haa jiraachisu nagaan jiraadhaa ijoollee koo waaqayyo immoo baga isin jiraachise nagaan immoo biyya isaa keessatti isin yaadee waan guduunfattan waan assaabbattan hundumaa isinii taasisee biyyattis immoo isin haa deebisu waaqayyoon biyyoolmaa hin naqu malee itti nafanii daa'imman koo waaqayyo nagaan isin haa gashu achittis immoo nagaa isinii haa kennu fayyaa isinii haa kennu. Jireenya obsaan jiraattanii keessa darbitan isin haa taasisu gooftaanii naa jiraadhaa hundi keessan waan hunda keessan nagaa gaafadhe tokkoof lama hin jennee caaltuudhan jennee qananiidhan jennee hundi keessan baga nagaa taatanii anis immoo dhukkuba xinnoo tokko baay'ee na dhukkubee ji'a lama ciise amma kunoo galata waaqaatiif fayyee nama ta'ee amma jiraadhee miilli koo suni caaltuun natti argite suni amma naa wayyaa'eera amma fayyeera wayyaa'u miti fayyeera. Jiraadhu saree koo sinaa jiraachisu sinaa dhaabu. Ga'e? Gaawaka. Akkas isiniin jenna kunoo isaanillee hin galiin jedhanii duddubarbachuuf nan gala jedhee namatu didee yennaan barbaree gaafa roobii jaajjira keessaas kifnanneeti. Kunoo beeqilaas nuu ka'anii aduutti hafannee jirra kiikki isaan barbaade dheeriisa shiroo isaa miti. Qiqqixaa jirra ituu duunee raannee kana arginaaree deebinee qiqqixoofnaa isiniin jedha. Fida abbaan absunan baadda fidaadde. Lamoon addoon dhaabatee bootoo argitani. Kana kala lafti bal'aa as jiru lafa bal'aa asii qabnu biyya iddoo kana toon qabu mana keenya too jiru achi mana xaxamtuu keessatti galee jiraadha. Kun mana keenya kun immoo koshii na citaa hin dagatiin alaa citaan illee akka jiru. Sinfaanaa ta'u boona gaan turaa